Busiin yalla busi mama. Shaatra mama busi ha. Obaba, obaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota Afnaan Orotuu. Marruu shanii maaliif? Laa Afnaan Orotuu. Laa marruu shanii. Illa walla Afnaan Orotuu. Ayyee hordoftootaa fi jaalatamtoota assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu duraan dursee hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaala marruu shan kan taatan hundi keessanuu akkasumatti Afnaan Orootiyu arraan tana qophii piraankii addaa isinii qabannee dhufneerra. Piraankiin teenya taarraa naaf ayyaanii waliin dalaga eenyurra dalayna ajaa'iba. Ilmin mootummaa harkanii moo? Laa dirqama uumamii qaba. Piraankii teenya taarraan tana yaada takka maalirra naa dhufe ni beektaa? Ni beektanii? Gaafa takka ayyaan akkanatti nasa safaaxee akkanatti waan irraa fuudhuuf narratti utaaltee akkana jejjetti. Afnaan akkasitti bakka utaalli isiin utaaltu san waan wal lolu jiru seetee bakka iyyite jettee maamaa jettee boochi beektaa. Akkasitti mee arraan tanoo yoo akkas goone nuu milkaawaa yaada joonii afnaan irratti hojjechuu Piraankii har'aa piraankiin keenya afnaa irratti hundaa'e. Egaa piraankiin nuti Kaameraanis waan nu dura yeroo jechan dhoysinu Dhiisa haatti ni mini. isii waan taatee Afaan dhiisa haatti ni dura mini. jirti. Piraankiin Afaan wayii sila afaan beekte silaa gaatti himnu afaan waan hin beekneef kaameeraa duratti ol qabe. Walumaa galaa hoggaame. Piraankiin teenya isii irratti meegaa istaayila san wal lollee naaf isii ayyaan akka nama waltumu jennee akkanuma. Ani iyya. Isiin ni iyyiti. Afnaan waan jettu mee isinummaan waliin daawwadha ajaa'iba isin taati. Anarra karaa kiyya gorti moo karaa abbaa isii gorti walumaa nu ilaalla. Garuu waan kanarratti wallaahi hedduu takka wanni na wanta jee wanni gartee waan kanarraa barnoota harkadhe yoo gartee fakkeenyaaf ilmaan gartee jaarsaa fi jaartii yeroo wal lolan takkaa walitti aaranii itti lallabu takkaa hodha'u ilmoon tun isaan jidduutti maal akka taatu afnaan irraa wallaahi hedduu naa galee jira. Yooniin aaree fakkeenyaaf ayyaan kamiin gartee miidhuu taateewu afnaan nattuun dhiistu jechuudha. Maaliif ni iyyitii baaraga isiin baareetu san hin fedhu akka isiillee qalbiin cabxuun barbaadu beeyte. Uummataafillee barnoota tahaa warreen jaarsaa jaartiin ilmoo jidduu wal loltan jechuudha. Ilmoo teessan jidduu gizee wal loltan ilmoon teessan hanqamitti akkam akka baareeduu fi hanqam akka rifattuu fi hanqam akka gaddituu isinuu ni agartan jechuudha. Asirraa barnoota guddaa argattanii. Meegaa wallaahi isinummaan daawwadhaatu murteessaa ani murteessu beeyte waan afnaan gizee naaf isiin akka wal lolluu jennu jechuun safaatuma nuti safaannu tanarratti waan isiin jettu mee ni ilaaltanii karaa gartee qophii teenyaa waan nuti hojjennutti action mee bootaalee as goonaa akka kaameeraan sirriitti mul'atu. Isin asitti waan hin mul'anneef bakka san goona asitti mul'atti ilaalte. Isiin asitti mul'atti sirri ilaaleetiin jira. Ayyee amma isin taphachuu jirti nurraa qaban qabdi Nurraa jechuudha. qaban qabdi laa taphachuu jirti. Mee achi fagoo jirti taphachuu jirti mee ilaalla. Amma Taakallaa sadi. Dura maal jenna waliin lallabna dura. Ayyee. Dura waliin lallabna akkanuma walii eegala. Eegaleeti. Waayee. Yalla. Ati maali maal akkasii isaan godhin? Ani maaliin godhe maaliin godhe? Ani intee ati. Sumaan jedhama. Mama jedhama. Alkool dadhabdee wallaahi bikaayee. Jirti maamaa. Maamaa prank. Prank. Tumutti hin jiru barummaa. Prank. Prank. Jubi. Prank. Yoppa. Mama, jettee raafii jirti laal. Mama. Abla. Mama. Habibi. Mama. Ayeega daawwattoota keenya. Apa apa? Apa? Prank, prank. Dhiifama godhe. Kunnoo. Dhiifama godhe. Busiin yalla. Kunoo agartanii Busiini. jirtan. Busiini. Bye bye jenna busiini. Obsi gaafee. Oh, bye. Egaa daawwattoota keenya kunnoo agartanii jirtan gaa safaaxaa nuti goonutti isiin maamaa jettee boochi wallaahi hedduu takka gartee waan nama qalbii nama tuqaati. An afnaanii jecha afnaanii jee yooni naareewu jechuu ayyaan hin tumuu jechuu maaliifi kunnoo afnaan akka taatu agartanii jirtanii. Mama jettee nagarra akka nama Hedduu gartee gadditi. Jettee nama maramti. Mama baabaan jette ati. Mama akkuma jiraafi mama jetti. Warra prankiin nu milkaa'essaa yaadna. Busiin yallamma. Busi mama. Shaatra mama busi haa. Wabaaba wabaaba. Yalla mama busi. Nuti. Shaatra. Busi mama. Busi. آه سامحتيني صح؟ سامحي لبابا كمان. قول له آسف. Akkasii gaa daawwattoota keenya kunnoo prankii teenya daawwattanii jirtanii gaa nuti prankii hojjechuu fi miti wallaahi nu wali sassafaatee koflee tattabatu ayyaana kana nama maramtee koflee tattabatu akkasitti afnaan ni boochi beeytaa maamaa jettee waan akka wal lolu jirrutti fakkaate. Sanirraa ayyaanni ajaa'iba. Sanumarraa yaanneeti gartee yoo gartee jaarsaa fi jaartii jidduu xiqqoo rakkinni uumame ilmootanaatu jidduutti miidhamaa waan jiru akka gartee kanumarraa isiniif ibsuu barnoota akka harkattan warri bultii qabdan ilmaan qabdan kanumaaf yaanneeti. Ilmaan keessan jidduutti walitti hin iyyina, ilmaan keessan jidduutti wal hin miidhina yoo jaarsaa jaartiin akka feetetti aara walitti qabaattan illee maaliif ilmoo sana ta'e isin jidduu jirtuun miidhamaa jechuudha. Akkuma agartan har'a barnoota guddaa nutillee barnoota guddaa harkannee jirra isinillee akka barnoota guddaa harkattan abdiin qaba. Waliin xuyinuu jechuun Eegaa. Yoo baala goontammoo afnaan beeksee tumatuudhaadha. Akkasii gaa daawwattoota keenya waan nu faana turtaniif hedduu galatoomaadha. Kun prankii bichaa otoo hin ta'in barnoota guddaa irraa harkattan jeetii yaada. Gaman maangaa afnaan kaameeraas garagalchuu jirti. Gaman maangaa turtii gaarii akkan wajji gootan abdii guddaa qabnu. هاي عمار لا هاي حبيبي عسل. Gaman maangaa akka gartee barnoota guddaa irraa fudhatanii achumaan gartee bashannanaas yaanyi akka waltumuu jiru akka harkattan abdii guddaa qabna. Gabanumaan galatoomaa isiniin jennaan hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Nu faana turaan afeerraa keenya. Share, like, subscribe godhuu hin dagatinaa. Bye bye. Meeshaa kana likeii 10,000 fadhaan 10,000. Waan afnaan taate 10,000.